Yaa obsaroota dandeettii roota ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo Yooteef marti keessan isiniin jecha har'a jechuudha guyyaa har'a sa'aatii kanatti jechuudha arfanshii jechuudha akkuma gogorri kiyyoon qabamtu walirratti yoo qabdu argamte rootaan sabbar seenaa yeroo muraasaan booddee iyyuu fi eenyudha isa kana turan bukkee Abiraam ta'anii osoo itti haasa'anuu kushiinaa keessaa akkana ba'uudhaan endeennaachuu salaam naachoo jettu nagaa akka yoo gaafattu argamte eenyoo jettan Ermeellaa as jirtaayyuu nuti sin agarree jennaan nyaataan hojjechaa ture akkasumallee ana nyaata xumuree buna danfisuudhaaf jedhu dhuftanii caaccaas godhee nyaanni koo baay'ee mi'aayoo jettu samiirra of keessee gad buuftee nuti yoo si janye iwayyuure osuma jedhu osuma aasaanuu ajaa'iba dinqiyyoo salphatan akka keessanitti yoo yeellaan akka Abiraamitti yoo gabaa salphinaa dhaabbatan akka Abiraamitti namittiin mana qaallichaa dhattee sa'aatii gaafa ziibitte sana geessitee irratti taphattabdee maqaa kee irratti barreessitee akka na jaalatu ana malee jettee irratti taphattabdee ishiin immoo akkasirratti si ammastee si dhungattuu fi irratti hojjetee lachuuyyuu walaammasaa hin jedhee qaalluun irratti hojjete sa'aatii sii fidee ati sa'aatii gaaf sana ilaallattee si tuqeera waan ta'eef ittiin tuqamtee kinoo haadha manaa ulfaa akka barbaade goota isayyuu immoo maalan balleesse minaa xaffoo yenee fiqiree alaanjii beetee callimaa warra sanyii har'an kolfina kanaa booda jechuudha viidiyoo waynee beluu na gaddisiise waynee qabettase na gaddisiiseen hin jiru kolfaa hojjanna kolfaa Oromoon bakka jirtu kolfaa hojjedhu dhugaan siin jedhe kan akka Abiraamitti camallaqe tokkollee irri hin jiru dhugaan siin jedhe waynee anennaa waa'ee isaa yaadadhu gaashiyyee yaadadha dhugaan siin jedhe haadha isaallee baay'een beeku gaashiyyee isa nama siissatu sana isa namoota miidiyaa siissatu sana yaadadha dhugaan siin jedhe Abiraam hin nyaattamu dhugaan siin jedhe hin qammastamu irri dubartii jalqabaa miidhe irri dubartii jalqabaa yakke hin milkaa'u dhugaan siin jedhe ruuttaan hin balleessine jechuu miti ruuttaan balleessiteetti isa ruuttaan balleessite sana kan sirreessuu qabu si ture ati hin diddee kun maali namittiin dhugaan siin jedhe kun maali namittiin qoy namicha mee obboleetni achiru ijoolleen bira taa'anii jiru hin sukkumtin ol qabdi gadi qabdi nyaata nyaachuu dide kaleessa ijoollee baay'ee rakkise anatti dhufee gurshaa lama laadhee fi nyaata mi'aa ta'e hojjedhee fidee gadi isaa wayne bayyesuusin dhugaa rabbii maa inni dubartoonni tokko maa inni joo nimi alangaan otoo nurraan bu'iin jechuudha otoo guyyaa gaaf tokko alangaan nurraan bu'iin mana warra keenyaatti baanee biyya arabaaleen dhugaan siin jedhe kanarraatiin kan ka'een saalfannaa hin qaanoomnaan safeeffannaa sin keessa maaltu jirame namni maallaan jedhan jettu in tasgabbooftu Ermeellaa maa inni dhugaan siin jedhe dhuguma mantalli kun boochee dhuguma mantalli kun amma gadditee jechuudha otoo ishiin samaanaa ishii hin tarsaasin otoo ishiin abbaa manaa ishii wajjin gargar hin bahin osoo irraa gargar bahuu hin barbaadin irraa gargar baafte ati jireenya gammachuu waan jiraatu sitti fakkaata gaala kana gidduutti Waaqayyo meen argama gaafa walitti namaa fidu jechuudha Waaqayyo gidduu kanatti hin gaddineettee yaaddaati Abiraam miti mee gaala kana kan qopheeffate Waaqayyo isaaf qopheesse ati garuu leematii Waaqayyo kenneef gargar cabsite dhugaan siin jedhe abaddan nan jiraadhaan soba nan jiraadhaan
gaa'ela sirriin qabadha safaana itti yaadetta taanaani ani hin beeku. Abiraam atiyyuu jechuudha yoom nama hin taatu. Dhugaan siniin jedhe warri fira isaa taatan jechuudha. Dhugaa yoo harkifamu baate harka isaa hidhaate jechuudha. Sibaagoo mormatti dhaadhaati goottotaati akka nama horii goottotuutti tsabala galchaa. Ati hin arganu abbaan hin arganu obboloonni hin arganu maaf cal jedhanii dhiisanii jiru. Moo Ruutaa faana jirra jechuun keessanii Ruutaa gammachiisuun keessan sobadha. Dhugaa rabbii mucaan kun madoofteetti. Dhugaa madoofteetti. Buttaa jiraammoo kan deemu jechuudha. Fakkaattota keessanii mooyyuu ashaangulleetii wayiiti mooyyuu achi sirbaan ollee sinarra achi caffaraan ollee achi eebbifamaan ollee viidiyoon keessan innaa gadi ba'u seexanatu sin baatee kaatamoo maayin viidiyoon kun ijoo kan guyyaa meeqatu naan galle Ruutaan hanga yoonaa hin deemne moo masqalli jechuudha kan guyyaa ta'ee fidanii as kan lakkisu dhugaan siniin jedhe viidiyoo jechuudha. Ruutaadhaan moo jechuudha Ruutaan mi'a barbaadde miti kan dhuftee namatu bilbilee fi walirratti akka ishiin qabdu taasisaniitu dhuftee yookiin iyyuu keessaa yookiin namicha gurraacha kana keessaa dhufanii isaan wal sukkuumaa turan namichi inni gurraachi kun iyyuu sukkuumaa ture rukutaa ture jechuudha yookiin isaantu iyyuu bilbiluu fi danda'a. Wayni Abiraa ana to obboleessa koo taate ana to obboleessa koo taate morma keen qabanaa jeefta malee jechuudha. Inde akka tannaata camalallaxxu jechuudha. Mee dhala kee dhufu jechuudha maalum keessee sayyuu chaanaalii kee irratti mee caamta. Maali Abiraan maa sammuu sirratee mooyyuu maali operaashinii godhaati ilaalamee maaltu akka keessa jiru kana. Ani boru dhugaa dubbachuudhaaf taanaan dhala keenyaaf yaadaa jira rabbi. Nu ifatoo hin taane jechuudha. Maal argaa guddatti mee maal ilaalaa guddatti dhugaa rabbii. Guyyaa tokko beektu mucaa jira. Akkas jette halkan qaajja'aan buleette maali jennaan adurreen feesbuuk irraa argeette. Adurra argitee maali dharee jennaan adurritti waanti godhanii feesbuuk irratti gallakkisan ta'uu danda'a jette mucaa jechuudha. Hanga irraatti lakkas jettee jedhaniin jechuudha. Innaasa kana dhaayee baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Na dhuftee balbala ol keessaa akkatti muluu shiyyuu na dooddee jechuudha. Achi deemiitii mi'a kenniif jedhuuni barbaaddee dhuftee haa fudhatteedhaani olillee hin jenne jechuudha bakka inni ciisu jechuudha. Baay'ee cifte dhugaa baay'ee cifte baay'ee cifte baay'ee dhugaan sin jira biraam namni yoo namatti dheekkame gaariin ta'u hordoftoota kee ofitti hin dheekkamsiisin dhugaa. Eebbifame gaafa isaan namaan jedhan namatti tola malee ennaa nama baaranii ennaa ati gufuudha ennaa ati gaarii miti siin jedhanii ani hin beeku jechuudha. Tokko bottii siin jette dhugaa rabbii Oromoodha ishiin dhuguun bottiidha kun akka bottii ofitti kaa'ee gaabii gangalatachi. Kunoo maali ijoollee kunoo maali sanyii qabdu moo zarii hin qabdu moo hin safeeffattu moo hin saalfattu moo kun. Namni akkamittiin abbaa manaa namaa ijoollee gottotee ofitti harka keessa galfatee ammasee dhudhungata sayyuu mana Ruutaan ila abada waan tokkitti wanta sii dhiftuun qaba. Waan tokkitti atimee firiijii mana sanaa soofaa mana sanaa algaa mana sanaa saaniyaa mana sanaa abdattee jirta miti dhugaa rabbii ole Ruutaan yoo waan tokkitti sinii dhiste xabaqaa maali maali ati immoo jechuudha namittiin gurraattee kun xabaqaa waa'ee xabaqaa isaa odeessitu jechuudha. Ruutaan xabaqaa biraa bakka buufachuu hin dandeessi fira kee irraa buustee kana beektamoon beektutti xabaqaa jetta kana xabaqaa miti jechuudha morma isaa qabanii jechuudha firdi beetitti darbachuudha. Kuni sagaagalaa jira dhugaa sagaagalaa. Koomari kan jedhu sayyuu miidiyaa irratti meeqa lakkisu miidiyaa irratti akka barbaadan ta'anii miidiyaa irratti achi lafa irratti gad odeessaa oduu keessa isa akkasitti gadi nama jibbisiisu kan. Maali isaanii dhugaa rabbii maa inni kuni amma muslimsa jabbii warra keenya tokko masqala jedhanii sooraan tokko fakkaatte maal abboo dhidhii ta'e kan harki dhidhii ta'e meessa dhugaan siniin jedhe namittiin itti natti nyaadhu maal ta'e jetteen jechuudha. Na gaaf tokko marsii wayii affeelta akkasitti hin nanne isa kanadha moo halkan edhaa si bira bultee dhananoo ishiinoo ganaman dhufeetti. Sayyumtuun jiru mana keessaa Abiraamiif ishee shubbisa jechuudha. Ajaa'iba qabdu Oromoo sin subscribe naa godha komentii naa godha laayikii naa godha
taap itti godhaa itti bu'aa.